بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sagalee tana dhageessaniimi sena sena إن شاء الله share walii godhaa. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير الجزاء. Arra waan takka takka إن شاء الله kitaaba bareedaa tokko, kitaaba ajaa'ibaa gartee مئة من عظماء أمة الإسلام kitaaba jedhamu غيروا مجرى التاريخ. Nama 100, nama duniyaa tana gartee seenaa tana jijjiire, nama duniyaa seenaa lafa kaaye yookaan nama duniyaa gartee jijjiire, warreen qabatama, warreen qabatamaan jechuudha, duniyaa tana keessatti nama 100 seenaa tana, addunyaa tana jijjiire je'eetii gurbaan dardaraa, gurbaan shabaabaa, nama xiqqaa, gurbaa gartee Jihaadu Turbaanii nama ja'aniin, sheeka ajaa'ibaa tokkootu kitaaba kana katabee jechuudha. Kitaabni kun nama 100 dubbataa. Wanni inni namticha tokko gartee piroofeesara Amriikaati. Namtichi sun nama 100 gartee warreen influence nama godhan duniyaa tana keessatti, warreen nama gartee waa jijjiiruu danda'an, waa harkisuu danda'an, nama 100 lafa kaaye. Sun keessaa Nabi Muhammad nama gartee duraa jalqaba irratti jechuudha. Jalqaba irratti Nabi Muhammad godhe. Nabi Isaan toora sadaffaa ta'uu afuraffaa ta'uu hin beekne, yaadadhu, akkasitti lafa kaaye. Maaliif Nabi Isaa akkana keessa jennaani, wanni namtichi je'e, nabi inni hoggaanii fi kitaaba kana katabu sharxii lafa kaayyate. Sharxii inni lafa kaayyate keessa namni tokko gartee nama seenaa katabsii, warreen seenaa katabsiisan kun warreen gartee fuudhe tahuu qaba, jaartii warreen fuudhe tahuu qaba, warreen jaartii qabaachuu qaba, fuudhuu qaba, ilmaan qabaachuu qaba, ifii kanneen malee gartee sharxii inni lafa kaayyate hedduu jiraa jechuu. Kan close? Duuba sharxii inni lafa kaayyatee Nabi Muhammad ummanni hundi jala deemuu ture. Nabi Isaan ummanni hundi jala hin deemu. Nabi Muhammad mootii ture, ajajuu ture, hawaasa ajajuu ture. Nabi Isaan ajajuun ture. Nabi Muhammad fuudhee ture. Nabi Isaan hin fuune. Nabi Muhammad ilmaan qabaachuu ture. Nabi Isaan ilmaan hin qabu. Nabi Muhammad abbaa waraanaa ture, ajajaa waraanaa ture. Nabi Isaan abbaa waraanaatii miti, waraana hin ajaju, waraana hin qabu. Nabi Muhammad lola adda addaa seene. Nabi Isaan lola hin seenne. Duuba Nabi Muhammadii fi Nabi Isaa gidduu, namtichi kun nama kiristiyaanaati, nama gartee kiristiyaanaati, nama faranjiidha. Nabi Muhammadii fi Nabi Isaa wal cinaa qabeeti, Nabi Muhammad eessaa eessa sigaleen sharxii inni lafa kaayyateen jechuudha. Waggaa kitaaba kana katabu sharxii inni lafa kaayyateen Nabi Muhammad caalamee argamee jechuu. Sanii fi nama 100 warreen duniyaa tana, seenaa duniyaa tanaa jijjiire je'eeti lafa kaayee Nabi Muhammad takkaffaa godhee jechuudha. Dubbii sana irratti namni gartee faranjiin illeen irraa xiqqishoo wanti waa hedduu irraa dubbachaa turan. لأنه namtichi kun kiristaanatii, akkamitti Nabi Muhammad warreen duniyaa tana keessa jijjiire kana keessa Muhammad akkamitti takkaffaa irratti argamuu danda'e? Dhugaadha, argamuu qabaahu. Hattaa namni kaafiraatu haqni hoggaanii fi haqa kana nama tokko osoo hadhoytullee taate haqa dubbachuun gaariidha. Nabi Muhammadii fi Nabi Isaa yoo wal cinaa qabde, Nabi Muhammad waa hunda, waan ilmi namaa gartee experience yookaan muuxannoo ilmi namaa qabu cufa ni qaba. Yoo gama bultiitii dhufte, yoo jaartiiti jaartii ni qaba, yoo ilmooti ilmoo ni qaba, yoo jeneraalummaati abbaa waraanaati, yoo mootiiti hawaasa guutuu ajaja, yoo qaalii isa godhuuti qaalii guutuu isa godhan, yoo ni fi gartee aangoo qabaachuuti aangoo qaba, yoo nabiyyummaati nabiyyiidha, yoo ni fi gartee ilmaan qabaachuuti ilmaan qaba, yoo ni fi rakkachuuti rakkate, yoo beela'uuti beela'u, yoo dheebochuuti dheebote, yoo biyya ari'amuuti ari'ame, yoo tumamuuti tumame, yoo dhiiguuti dhiige, waa hunda wali qabatee jira jechuudha. Duba rasuula Rabbii sanii fi irra caala namaa ta'e hattaa ummata kaafiratti biran, ummata kaafira birattiin si himu jira. Maaliyyaa ummata muslima biratti ka isatti amanu, namni isatti amanu maaliyyaa isa jechuudha. Duba dubbii teenya irratti, gurbaan kun nama shabaaba. Shabaabni gartee lafaa ka'uu qaba. Shabaabni dardarri, keessattuu dhiiraa fi dubartiin, seenaa ummata dabree nuti maaliif dalaguu dadhabna? Maaliif seenaa dalaguu dadhabna? Maaltu nu dhoorga? Maaliif seenaa jiruu ta'e keessatti ati wanni uumamteef nyaachumaa fi dhuguu qofa? Atiin kuni jiruu ta'e keessatti nyaachumaa fi dhuguu, heerumuma qofa, fuudhuma qofa, kalaas deemtee nyaattee, dalagatte, galte, ijoollee teetii galte, kanumaaf uumamte? La, kanaafii miti. Ati maaliif seenaan katabsiisne? Ni dandeessa. "Yes, I can" jee, ni danda'a. Seenaa katabsiisuu ni danda'a. Seenaa mataa kiyyaa duniyaa tana keessatti ummata Muhammad kana, saba kiyyaaf, ummata kiyyaaf seenaa barreessuu ni danda'a. Seenaa katabsiisuu ni danda'a. Karaa itti dandeessu, akka dandeettii teetiin seenaa barreessuu ni dandeessa, seenaa mataa keetii jechuudha. Ummanni seenaa mataa isaa kan seenaa, namni seenaa dabre hin beekne ka fuulduraan beeku. Dhaggeeffadhu akka gaariitti. Namni seenaa dabre hin beekne ka fuulduraan beeku. Namni waan dabre hin beekne waan fuulduraan beeku, waan keessa jirullee hin hubatu, nillee hin beeku jechuudha. Tanaaf seenaan teenya ta islaamummaa, ta amantii tanaa maali seenaan teenya? Seenaan teenya ta dabarte akkam turre nuti? Nuti akkam turre? Nutiin kuni ummata sodaatamu turre. Ummata hoggaanii fi gartee amna baatii 2, amna baatii 3 nurraa fagoo jiran. Isinitti gartee dhufu jiran hoggaa ja'an, ummanni nyaapni keenya yookaan adawwiin keenya fincaan farra yaasuu turan. Ummanni gartee nuti ummata dhugaa turre. Ummata haqaa turre. Haqarra lolla, haqa qabanna, dhugaa qabna, dhugaarratti lolaa turre. Ummata jeyna turre, sodaan du'an sodaannu turre. Duuti nutiif gartee gammachuu turte. Du'a karaa rabbii keessatti du'uu san. Duuti nuti gartee waan hawwinu, namni muslimaa du'an sodaatu. Lubbuu nafsee rabbiin uume tana du'an sodaatu namni muslimaa jechuudha. Seenaa akkanaa qabaachuu turre. Seenaan tun, duniyaan tun nu harka turte. Duniyaan tun nu harka turte. Mashriqii fi maghrib nu harka ture. Garuu amma eessa jirra nuti? Maaliif seenaan katabsiisne? Maaliif gartee seenaa hin barreessine? Shabaabni keenya maal dalagu jira? Shabaabni keenya wanni dalagaa jiru western, ummata gartee faranjii jala deemu jirra. Maalitti hattaa sifaa gartee isaan rifeensatti ciratan haa ta'u, waa hunda jechu, uffata haa ta'u, hoggaa nyaatan haa ta'u, bitaan nyaachuu, waa hunda irratti ummata kaafiraa jala deemuu seennee jechuu. Tanaaf nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa gartee ergamaa rabbii, hadiisa Bukaarii Muslim gabaasan, wilii gartee Yahudaa fi Nasaaraa jala deemuu teessanii je, شبرا بشبر، ذراع بذراع، لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه je'een. Taakkuu taakkuudhaan, dhumdhuma dhumdhumaan jala deemuu teessanii, osoo isaan wakkallee goda gartee wakkallee seenanillee isin jala seentan. Maalirraa duuba, yaa ergamaa rabbii, Yahudaa fi Nasaaraa jala deemnaa jennaan, eenyu jala deemtan je'een yoo isaan hin tahin? Tanaaf wilii nuti jala deemuu, wilii gartee ummanni Muhammad Yahudaa fi Nasaaraa jala deemuu teessan hadiisa jedhu sun amma yeroo ammaan tanaa nuti keessa jirra. Fakkeenyaaf hin siima. Shabaaba keenya laal. Shabaabni keenya lollisaa, aariinsi isaa amantii gartee amantii finaafuu dhiiseeti Maanchistarii fi Liverpool yoonii fi gartee wal dorgom, hoggaa wal dorgoman, ka Maanchister yoo ka Maanchister City yoo ka Maanchister yoo ka Liverpool, kubbaa miilaa jechuudha. Sanii fi dallana, saniif aara, saniif qaaxiraa bula. Sanii fi hedduu lola jechuudha. Akkamitti abaluu akkamitti hin bitamne, abalu maaliif hin binne, maaliif asalxanyiin akkana hin goone je'ee hedduu dallana. Walaakiin hinaaffaan gartee hinaaffaan shabaaba gartee duraanii san, hinaaffaan diinaa, hinaaffaan diinaa hoggaa diinni qabu gartee hinaafu amantii tiyyaan babal'isaa irra guddaa shabaabaa keessa hin jiru jechuudha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Nyaataaf hin uumamne, heerumaaf hin uumamne, fuudhuudhaaf hin uumamne, waan uumamteefi jira. Waan uumamteef san haga hin beekinitti atiin kunii karaarra hin jirtu. Waan uumamteef san bari. Maaliif uumamte? Rabbi gabbaruuf uumamte. Rabbi gabbaruufi uumamte. Rabbii kee gabbaruuf beekumsa, beekumsa irratti, ilmii barachuu irratti, da'waa godhuu irratti, itti dalaguu irratti, si galee, kanaaf uumamte ati. Nyaata kuni Rabbiin fuudhaa fi heerumaa fi duniyaa fi maallaqaa fi kanneen hundi waan itti gartee da'waa ati gootu san duniyaa tana keessa haga jirtu waan itti qananiitu, Rabbiin si akka itti qananiitu, akka itti waan san gartee waan ati Rabbiin si uumeef san gaggeessituuf akka sii laaffatuu fi Rabbii waa hunda siif laaffise jechuudha. Malee fuudhaa fi heeruma, nyaataa fi dhugaatii, biyya deemtee, biyya biroo deemtee dalagattee gadi sanii fi miti kan uumamne. Nutiitutu kararraa maqee jechuudha. Duba namtichi kuni, abbaan kitaabaa Jihaadu Turbaaniin kuni, shabaabni keenya seenaa isaa baruu qabaa, seenaa isaa baruu qaba jedhee warra amanuurraayi. Anilleen gama isaatiin jira. Shabaabni keenya seenaa isaa kana baruu qabaa, si galee, seenaa isaa baruu qabaa shabaabni keenya. Sanii fi kitaaba kana katabe. Nama 100, nama gartee 100. Ukitaka kwani? This one. Yeah. Dhiifama. Shabaabaatu tun wanti godhuu ture. Alaa kulli haal, saniif gurbaan kun nama dardaraati jechuu kiyya, nama shabaabaati. Kitaaba kana katabe. Kitaaba kana namni gartee Rabbiin laaffiseef, akka ustaazotaa takka nama biroo, kitaaba kana bitadha. Hedduu isin fayyada. Kitaabni kun kitaaba bareedaadha. Kitaaba duniyaa kana keessatti haalaan barbaachisaa. Haalaan namni nama hedduu bitata. Nama hedduutu illee bitatee, kitaaba bareedaadha. Kitaaba bareedaadha. Duba kitaaba kana keessatti waan ajaa'ibaatiin arge. Saniin isinii himuu barbaade, amma durallee dubbadheetiin ture. Amriikaa, biyya Amriikaa tana, biyya Ameerikaa tana, biyya Ameerikaa tana, namni gartee biyya Ameerikaa argee, dachii Ameerikaa dura dhaqe, ka Ameerikaa san arge, ka Ameerikaa san gartee dachii san arge, Red Indian, uummata diddiimaa gartee warra Hindii fakkaatu agarraan Red Indian je'ee itti moggaase, namni dura Ameerikaa tana arge Christopher eenyu, Columbusii ja'an jechuu. Akka akkasi baranneesi gaafa mana iskoolaa turre jechuudha. Akkasi baranneesi, duniyaan illeen akkasi beekti. Ameerikaan illeen hoggaanii fi seenaa isaanii nama barsiisan Christopher Columbusiitutu dachii Ameerikaa arkee ja'an, walaakin kijiba. Namni arke nama muslimaati. Waan ajaa'iba siin ta'u. Namni arke nama muslimaati. Kitaaba kana keessatti nama 100 abbaan kitaabaa filee sun keessaa Beerii Riis jedhaniin. Beerii Riis kuni dawla Usmaaniyyaa, mootummaa Usmaaniyyaa jechuudha. Ottoman Empire jedhanii faranjiin beektu tun zamana san warra turerraa Kolosto maali, Christopher Columbus dura jechuun amata dhibbaa hedduudhaani namtichi kun dachii Ameerikaa arge. Isa durallee musliimoonni jiraachaa turan. Takka takka siifiin himaa, dhaggeeffadhu. Maal jee abbaan kitaabaa? Christopher Columbus jechuudha. Isabel al-Ula, Isabel duraa jedhaniiti, mootiin biyya Awurooppaa jechuudha. Mootiin eenyu, mootiin biyya Ispeen jechuudha. Biyya Ispeen, biyya Ispeen tuni jechuudha. Mootiin Ispeen Ezaabeel duraa jedhaniiti bara 1492tti namticha warra gartee Itaaliyaa kan doonii doonii yaabbata, nama markaba qabu, nama doonii qabu, maqaan isaa Christopher Columbus nama jedhaniin isa san ergite. Eessatti? Biyya Hinditti ergite. Biyya Hinditti ergite jechuudha. Duuba inni ka'eeti Karaa silaa namni beekuun dhiiseeti karaa Meeksikoon, Ameerikaa cinaa biyya Meeksikoo jiraami, karaa Meeksikootiin karaa duubaa deeme. Sani ummata dachii goggoyduu arke jechuu, dachii arke. Dachii amma dura inni argee hin beekne, warri Awurooppaa kun hin beeku. Eega Bahar Zulmaat dabare booda, Bahar Zulmaat ni beektan, dhageessanii jirtan. Wanni hundinuu achi wahii liqimsa, namni Bahar Zulmaat irra dabru, hatta xiyyaarinnu Bahar Zulmaat liqimseeti keessatti wanti ijaa. Duba gizeen fi karaa Meeksikootiin dabre dachii san arge. Hoggaanii fi dachii san arge, namtitti mootii Speen Izabeelaa duraa ja'anii isiitutu ergeen sin jee. Christopher Columbusin kuni warra Itaaliyaati. Warra Itaaliyaati jechuudha. Hoggaa achiin dabare ummata arke jechuudha. Jaziiraa kana hoggaanii fi Ameerikaa tana arke, Hindii fakkaatan ummanni jechuudha. Bifti isaanii diimoodha. Ummata diddiimaadha. Duuba maal sihe inni biyya Hindii gartee hadhaqe hadhaqe seheeti eegasii Red Indian je'ee moggaasee jaan duuba. Garuu dubbiin akka inni je'ee miti. Abbaan kitaabaa, dhaggeeffadhu obboleessoo, abbaan kitaabaa akki jedhu, Ameerikaan argamuu dura, Ameerikaan argamuu dura qarnii duraarratti, وهو القرن السابع الميلادي, qarnii gartee torbaffaa irratti namticha Aamiru Shacbii ja'anii ulamaa'ii guddaa tokko ture. Inni kun الذي ولد في عام, qarnii torbaffaa kuni akka lakkoofsa Awurooppaattiin si himu jira. Zamana Umar ibn al-Khattaab keessatti, akka gaarii dhaggeeffadhaa dubbii tana obboleeyyan kiyya. Seenaan tun seenaa Islaamaa ta dhoyfamtee beeki. Wallaahi kitaabni kun ajaa'ibaati, kitaaba kanaaf baase. Qarnii jaarraa gartee torbaffaa akka lakkoofsa Awurooppaatti, akka lakkoofsa hijiratti garuu hijiraa 21ffaa irratti, zamana Umar ibn al-Khattaab, laal, zamana Umar ibn al-Khattaab keessatti si galee أبو بكر الخلاد نما جاءنين كتاب سا الحث على يعني على التجارة، كتاب جاء مخيستي عامر الشعبي خوني وان دبت بريس زمن عمر بن الخطاب خيستي. مال جي الإمام الشعبي وان جي إيه؟ إنا لله عز وجل عبادا من وراء الأندلس كما بيننا وبين الأندلس، جي ما يرون أن الله تعالى عصاه مخلوق، رضراضهم الدر والياقوت وجبالهم الذهب والفضة. جي نمتي جتشو إمام الشعبي لا يحرثون ولا يزرعون، لا يحرثون ولا يزرعون ولا يعملون عملا، لهم شجرة على أبوابهم لها ثمر هي طعامهم، جي وشجر لها أوراق عارض هي لباسهم. يجي عامر الشعبي زمن عمر بن الخطاب خيستنا مدالته ربي قرتي biyya Andalosii duuba, Andalos jechuun biyya Ispaaniyaa keessatti, biyya Speen keessatti argamtu. Speen irraa kaatee hoggaanii fi Andalos, Speen irraa kaatee Andalos duuba jechuun Bahar Zulumaat duuba jechuu. Bahar Zulumaat duuba Ameerikaatu argama. Dachii Ameerikaatu argama. Maal jee Andalos, biyya Andalos, biyya Ispeeniyaa kana, biyya Speen, biyya Andalos achi duuba gabroottanii jiraa jee. Gabroottan rabbii warreen gartee usaatota gizee wasfii godhu durrii fi yaaquuta qabanii jee, gaarri isaanii dahaba jee. Ameerikaan gaarri ishii dahaba turte, gaarri isaanii dahabaa fi meeta jee. Uffanni isaanii baala uffatan, zamana sanitti baala uffatanii jee. Deebi'ee maal jee beektaa? Hin qotatanii, hin qotatanii jee. Ummanni kun nyaanni isaanii hulaa isaanii dura jira jee, nyaanni isaanii hulaa isaanii dura jira. Zamana sanitti Ameerikaan wasfii namtichi kun Imaamu Shacbiin wassafe kana, waa'ee Amriikaa kana, wasfii dhugaa Ameerikaan zamana sanitti akkas turte. Takka qabadhu, wasfii kana wassafe. Duuba akkami beek Imaamu Shacbiin? Akkamitti beekuu danda'e wasfii kana? Ameerikaa, biyya Ameerikaatti malee hin argamu. Takka qabadhu. Ta lammadaatiin siima, qarnii lammadaa irratti Hijiraa qarnii lammadaa akka lakkoofsa hijiratti bara 63ffaa jechuu, eega nabiyyi Rabbii Makka irraa Madiina godaane bara 63ffaa, akka lakkoofsa Awurooppaatti 683 keessatti, kitaaba gartee تاريخ الرسل والملوك، kitaaba gartee إمام الطبري، وكذلك kitaaba gartee الكامل في التاريخ للمؤرخ ابن الأثير، كتاب البداية والنهاية ابن كثير keessatti، سير أعلام النبلاء keessatti للإمام الذهبي، خنين ورد أن فارسا عربيا اسمه عقبة بن نافع جاني عقبة بن نافع. عقبة بن نافع kuni رحمه الله ilma adaadaa عمرو بن العاص. عمرو بن العاص kan Masrii, biyya Masrii tana cabse isa. عمرو بن العاص fi Uqbaan kuni ilma adaadaa Amriituutu Uqbaa kana dehe jechuu yookaan dhale. Inni kuni nama gartee biyya Tuniiziyaa, biyya Tuniiziyaa, Afrikaa tana, biyya Arabaa tana, Tuniiziyaa, Morocco, Aljazair jechuu, eenyu eenyu, Maghrib, Morocco, Tuniiziyaa ifi Tuniiziyaa, Jazaa'ir, Aljazaa'ir ifi Morocco, Maghrib, biyya Arabaa tana nama cabse. Maal jee waa'ee Baxru Zulumaat kana? وصل إلى المحيط الأطلسي، إلى haga Atlantic Ocean. Atlantic Oceaniin kuni eessatti argama? Karaa gartee Ameerikaa kanatti, bahara Ameerikaati. Ilaa haga Atlantic Ocean nama gahe. إلى بحر الظلمات، إلى بحر الظلمات nama gahe. Uqba bin Naafi'uun kuni إلى بحر الظلمات nama gahe jechuu. Maal je'ee? Ilaa achi gaheeti imimmaan dhangalaase, imimmaan booye jechuu. Jecha ajaa'ibaa garuu dubbate. Jechi inni dubbate maal je'ee? اللهم لو كنت أعلم أن وراء هذا البحر أرضا، yaa Rabbi je'e, osoonii fi dachii tana booda, بحر الظلمات booda dachiin ni jirtii osoo beeke. Laal, بحر الظلمات booda Ameerikaa jira, Ameerikaa kaabaa fi kibbaati. Garuu بحر الظلمات booda, ilaa بحر الظلمات dhaqeeti, yaa Rabbi je, osoonii fi بحر الظلمات kana duuba osoo dachiin ni jiraa beeke, لخضته يعني لخضته إليها في سبيلك jeen, karaa Rabbii keessatti loluudhaan niin dhaqa jedhe, hamma hattaa hamma gartee kalimaan لا إله إلا الله ol taatutti, silaanii fi dachii birootu بحر الظلمات kana booda dachiin ni jiraa beeke, silaaniin dhaqaa jedhe. Lama jedhe. Kuni amma qarnii duraa keessatti, hijiraa jaarraa duraa keessatti, ilaa بحر الظلمات islaamni akka dhaqe lama jedhe. بحر الظلمات achi Ameerikaa jiran sin jedhe. Qarnii gartee القرن السادس الهجري, qarnii gartee jahaffaa irratti gurbaa tokkotutu as bahe. Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad al-Idriisi al-Haashimii nama ja'aniin, nama yeroo duraatiif kaartaa lafa kaaye, kaartaa duniyaa tanaa, kaartaa ni beektanii, kaartaa maappii kana nama kaartaa kaaye islaama. Garuu isaan jarri faranjii ni dhoysan. Si galee? Idriisiin kuni kaartaa lafa kaaye jechuu. الشريف الإدريسي ja'aniin, akkasitti beekan faranjiin, Arabniinis akkasitti beeka. Si galee? Ilaa haga بحر الظلمات nama gahe. Idriisiin kunis ilaa بحر الظلمات nama gahe jechuu. Qissaa hedduu dubbate waa'ee Amriikaa. القرن الثامن الهجري, hijiraa saddeettaffaa irrattis gurbaa tokko Munsii Muusaa nama ja'anii ni jira. Dhageeffadhu mee obboleessoo. Munsii Muusaa. Namtichi kuni, Munsii Muusaan kuni, biyya Maalii, biyya Maalii beektanii, biyya Afrikaa, Maalii, Gaanaa fi Giinii kana cinaa jirti. Biiti Maalii empaayera qabaachuu turte. Empaayerri sun mootummaa Islaamaa tan gartee لا إله إلا الله hin bultu, tan shari'aan bultu. Biiti Afrikaa ati gartu kun. Empaayerri isaanii ilaa haga gartee baharul eenyu, Atlantic Ocean, ilaa haga sanitti kutaan isaanii jechuu, dachiin isaanii, dachii Afrikaa tana gartee biyya Maalii. Ilaa haga Atlantic Ocean dachii islaamni Munsii Muusaan amata dhibba meeqaaf handhuurfatee islaamummaadhaan bulchaa ture. Islaamummaadhaan biyyi Afrikaa uummanni gugurraachi kun gartee ilaa haga Atlantic Ocean jechuu. Duuba Munsii Muusaan obboleessi isaa kitaaba gartee Masaalikul Aabaar fi Mamaalikil Amsaar kitaaba jedhamu keessatti dubbatameeti, biti maaliin tuni biyya muslimaati, biyya islaamaati, biyya muslimaan bulaa turte, ammallee irra guddaa muslima biti maalii jechuu. Munsii Muusaan kuni rahimahullah imbiraaxooriyya empaayera ilaa haga gartee caasimaan isaanii, waannaa katamaan isaanii jechuu, magaalaan guddittiin isaanii zamana sanitti Tamkuutuu jedhaniin. Magaalaan isaanii tuni وكانت غنية بشكل هائل بالذهب, dahaba haalaan dahaba guddaa qabaachuu turanii jechuu zamana sanitti jechuu. Duuba obboleessi isaa kuni bara 1324ffaa hajji dhaqeetii warra gartee achitti seenaa obboleessa isaa himee jechuu. Obboleessi isaa kuni safiinaa yookaa doonii 200, doonii 200, waraana doonii 200 fudhateeti Atlantic Ocean qaxxaamure. Bahara Atlantic Ocean amma ilaa haga zamana kanaa islaamni wanti bahar zulumaat qaxxaamurre. Duuba bara kana keessatti hijiraa gartee 14ffaa, hijiraa qarnii gartee akka lakkoofsa Awurooppaatti jaarraa 14ffaa keessatti gurbaan Munsii Muusaa kuni Atlantic Ocean kana qaxxaamureeti, zamana san Atlantic Ocean jechuu qaxxaamuree, Baharu Zulumaat qaxxaamuree dachii Amriikaa san dhaqe. Nama yeroo jalqabaatiif biyya Islaa biyya gartee doonii 200n si himu jira bara. Markaba gurguddaa 200 ba'atee waraanaan Atlantic Ocean achi dhaqe. Baharu Zulumaat qaxxaamureeti achi dhaqee, ولكنه لم يعد بعد, يعني بعد je hin deebine. Doonii 200 dachi ummanni gartee gugurraachi biyya Kaaribiyaan jedhaniiti Ameerikaa gad jechuu, akka biyya akka Heetii faa, biyya akka Jamaayikaa faa, biyya akka gartee island eenyu jaziiraa xixiqqoo hedduu jira, ummata gurraacha hedduu jira. Achi qubate namtichi kun, Munsii Musaan kuni, doonii 200 wajji hortee isaaniiti. Ummanni ati gartu kun jechuu, ummanni gugurraachi Ameerikaa, ummanni gugurraachi Ameerikaa biyyittii gurguddoon akka Jamaayikaa, akka gartee Heetii, akka biyya Kaaribiyaan jechuudha hedduu jira. Doonii 200 fuudhee nama yeroo jalqabaatiif achi dhaqee jechuu. Gadi hin deebine jee, gadi hin deebine. Cuftinuu gurraacha, ummata gurraacha. Eegasii Munsii Muusaan kuni yeroo eegasii Munsii Muusaan obboleessa isaa bakka buuse mootummaa maalii mootummaadhaaf jechuudha. Faqattanaa eega gartee mootummaa bakka buuse booda biitii tuni biyya dahabaa, biitii maaliin tuni biyya dahabaan gartee badhaafamtuu turte, islaamummaa gartee haarayaan jabaatanii islaamummaa duniyaa tanatti facaasutti seenan jechuudha. Duuba doonii biroo obboleessi isaatis doonii 200 gartee doonii 200 fudhatee, nama 2000 fudhatee, nama 2000, doonii 200, nama 2000 fudhatee doonii guutuurratti ammaasis ka'aniiti hara gartee bara akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1311 biyya Ameerikaa san achitti qaxxaamuranii dachii Ameerikaa san seenanii jechuu. Duuba Christopher Columbus dachii Ameerikaa arguu dura amata 200 dura kun. Amata 200 dura odoonuu fi Christopher Columbus namni dachii Ameerikaa san arge isa kaja'u kijiba tahuusaa, isa dura amata 200 Munsii Muusaanis obboleessi isaatiis yeroo lama doonii 200 qabatanii Ameerikaa san seenan, islaamummaa qabatanii, kalimaa laa ilaaha illallaahi qabatanii. Biiti Ameerikaa Christopher Columbus Red Indian jechuu dura islaamummaa qabatanii ummata sanii wajjiin wal fuudhanii, ummata dachii san Red Indian kanaa wajjiin wal fuudhanii waliin jiraachaa turan nagayaan jechuu. Odoonii fi masqalli gartee saliibni masqalli kun dachii Ameerikaa san warri itaa warri gartee Speenii fi Ingilizii fi kanneen Osoo fi dachii Ameerikaa saniin seeniin dura, dachii san odoo hin dhaqin dura, islaamni amata 200 dura jechuudha ummata kanaa wajji wal fuudhee, waliin horee, waliin jiraachaa ture jechuudha. Ummanni kun warra Maalii, biyya gartee Maalii, biyya Maalii islaamaa, biyya gartee qabeenya qabdu, biyya empaayerisii mootummaan isii ilaa haga Bahar Zulumaat achi dabree dachii Ameerikaa sanillee dhaqanii waliin jiraachaa turanii jechuudha duuba. Munsii Muusaa jaanii qabadhu maqaa isaa jechuudha. Na'am, namtichi piroofeesara gartee Amriikaa tokko maal je'ee, piroofeesarri Ameerikaa kitaaba katabee Rutgers University keessatti Ifaan Faan nama ja'aniin, Ivan Faan Sirtiimaa nama ja'aniin tokko, Google godhaati ilaala. Ivan Faan, Ivan Van Sirtiimaa ja'aniin. Namni kuni nama piroofeesaraati. Namtichi kuni Rutgers University Ameerikaa keessatti argama. Kitaaba katabeeti qissaa gartee bara 1976 jechuudha, amata waa dura, amata afur, I don't know, toora 40 ta'u, 50 ta'u, toora 50 akkana dura kitaaba katabe. Kitaaba katabeeti maal jee? "They came before Columbus" je'ee katabe. Google godha laala. "They came before Columbus" maal jechuu? Columbus dura dhufan kitaaba ja'amu barreesse. Namtichi kun faranjiidha, piroofeesara Ivan Van Sartiimaa ja'aniin. "They came before Columbus" je'een, Columbus dura dhufan je'eeti. Achirratti Columbus dura ummanni gurraachi Ifriiqiyaarraa jechuun biyya Afrikaarraa akka Ameerikaa ejjetanii jiran, akka Ameerikaa dhaqanii turan kitaabni kun akka ajaa'ibatti irraa dubbatee jechuudha duuba. Akka ajaa'ibatti kitaabni kun "They came before Columbus" kitaaba jedhamu keessatti akka warri Ameerikaa irraa dubbate. Ammallee BBC'n illeen documentary irraa dalage. "They came before Columbus" kitaaba jedhamu BBC'n irraa documentary irraa dalaganii je'e kitaaba kana keessatti jechuudha. Si galee? Duuba maal je'e? Sifaa kitaaba kana keessatti maal je'e? Columbus dura katabbiin isaanii Arab, afaan Arabaa ture. Afaan Arabaa ture. Eessaa dhaqe Arabni? Arabni zamana sanitti Islaama eessaahi? Columbus dura Ameerikaan afaan Arabaa, warri gartee jiraattoota achi Columbus dhaquu dura afaan Arabaa, barruun isaanii afaan Arabaa akkamii beekuu danda'an? Li'annahu Islaama turan. Islaamni dachiisan Columbus dura amata 200 dura Munsii Muusaan akka dhaqe si galee? Safiinaa yookaa markaba doonii 200 qabatee yeroo lama sanuu, tokko obboleessaati, tokko isa. Akkasiini duuba. Habiroo seenaa ajaa'ibaa kitaaba kana keessatti bara 1421 Christopher Columbus dachii Ameerikaa gahuu dura amat 70, laal, amat 70 dura, Columbus odoonii fi Ameerikaa, biyya Ameerikaa ja'an tana osoo hin arkin dura, wasala bi yaani gurbaa warra Chaayinaa tokko, nama maqaan nama muslimaati, maqaan isaa Hajji Mahmuud Shams ja'aniin. Maqaan isaa Hajji Mahmuud Shams ja'aniin, Toshan Gha ja'aniin. Afaan isaaniitti, afaan isaanii ni ulfaata, garuu gizee Arabitti jijjiirte maqaa isaa Hajji Mahmuud Shams ja'aniin. Columbus dura, maali, Christopher Columbus dura amata 70, odoo dachii Ameerikaa san Christopher Columbus osoo hin arkin dura, Hajji Mahmuud Shamsiin kuni dachii Ameerikaa san achitti ejjete, dachii Ameerikaa san dhaqe. Nama warra baharaati, kara baharaatiin achi dhaqee jechuu. Waan ajaa'iba isinitti tahu, amatuma san keessatti gurbaan Mahmuud, Hajji Mahmuud Shamsiin kuni biyya Awustiraaliyaa, biyya gartee Awustiraaliyaa tana, namni Awustiraaliyaa tana yeroo duraatiif, yeroo jalqabaatiif dachii Awustiraaliyaa arkee Kapitan Cook jaaniin. Akkasi barsiisti warri Awustiraaliyaa, mootummaan Awustiraaliyaa, shibiin Awustiraaliyaa. Kapitan Cook kaapiteena gartee dooniiti, markabaati. Isaatutu dachii Awustiraaliyaa tun wanti turte, mana hidhaa turte, mana hidhaa biyya Ingiliis. Warra gartee daabboo hate, warra sukkara hate, warreen nama ajjeese fuudhaniiti dachii Awustiraaliyaatti hidhaa turan. Ummata hidhame kanaatutu walitti qabamee, walitti qabamee, walitti qabameeti ka'anii, maaliif biyya hin jaarre ja'aniiti ka'anii ifiif amata 200, amata 200 fi waa dura ka'anii biyya jaarratan jechuu. Duraan biitti isaanii hundinuu magaalaa jahamu torba qabdi. Biitii Awustiraaliyaatu, biitii Awustiraaliyaa baanan, biitii tun cuftii akka federaalatti mootummaa mataa isaanii qabaachaa turan. Eegasii walii dhufan. Dur lola walii banaa turan. Alaa kulli haal, dachii Awustiraaliyaa baanan namni yeroo jalqabaatiif arke Kapiteen Cook ja'aniin. Akkas ja'anii barsiisan. Akka dachii Ameerikaa namni arge, namni yeroo jalqabaatiif achi dhaqe Christopher Columbus, isa saniitutu dachii Ameerikaa arke ja'anii barsiisanitti, dachii Awustiraaliyaatis Kapiteen Cookiitu arkee ja'anii barsiisan. Ijoollee isaaniitis, seenaa isaaniitis. Dubbiin sun kijiba garuu. Kijiba sa'uu kitaaba kana keessattiin arkee jechuudha. Kapiteen Cookii miti, Mahmuud Hajji Mahmuud Shamsiin kuni Christopher Columbus Ameerikaa arguu dura ama 70 dura Ameerikaa dhaqe. Islaama namtichi kun takka jee. Amatuma san keessatti biyya Awustiraaliyaa baanan Kapiteen Cook isa dura amata dhibba meeqa dura dachii Awustiraaliyaa nama yeroo jalqabaatiif arke namticha kana jechuudha. Namticha Hajjii Mahmuud Shams jedhaniin kana dachii Awustiraaliyaatti illee arke, dachii Awustiraaliyaa illee nama yeroo jalqabaatiif dura arge nama Islaamaati. Dachii Ameerikaa illee isa dura eenyu, Munsii Muusaa jira. Kunilleen Christopher Columbus dura Mahmuud Shams, eenyu, Hajji Mahmuud Shamsiin kuni ama 70 Christopher Columbus dura argee jechuudha. Namni kitaaba gartee The Year China Discover America kitaaba jedhamu Google keessa seenaa laala. Ani nama gartee Rabbiin fahmii kanneef waan maqaa kana isinii himuu jiruuf akka daran dubbistanii fahmii irraa argattaniif. The Year China Discover America kitaaba jedhamu keessatti akka Christopher Columbus dura ama 70 Ameerikaa namticha gartee Mahmuud Hajji Mahmuud Shams akka arge. Talammadaa biyya Kapiteen Cook dura biyya Awustiraaliyaa Hajji Mahmuud Shams akka inni dachii Awustiraaliyaa ja'amtu. Odoo mana hidhaan Ingiliz hin tahin dura namtichi kun akka dachii Awustiraaliyaa arge, biyya lamaan tana arge kitaabni kun dubbata jechuudha duuba. Na'am. Bara 1493ffaa Christopher Columbus mataan isaa diary ja'aniiti. Faranjiin diary jetteeti waan guyyaa itti oolte barreessiti. Diary jettiin. Amma guyyaa arraan tana bakka kanatti akkana godhee, bakka kanatti gartee achi dhaqee, qaxaroo akkanan qabaachuu ture, waan akkana akkana, waan silaa point pointii irraa katabatti faranjiin. Faranjiin jechuu akkasi katabdi. Ijoolleenis kitaaba wanti dabtara xiqqaa tokko fudhataniiti, dubartiinis borsaa isii keessa kaayyattee akkasii barreeffatan. Hoggayyuu waan irratti oolanii fi waan godhan. Waan akkasii san keessatti Christopher Columbus barreesse. Kitaaba barreesse. Waan diary isaa irratti barreesse. Maal jee barreesse? Warreen dachii Ameerikaa tanaa jee. Warreen dachii gartee ani arge tanaa jee. Warreen gartee abbaa lafaa, warreen dachii tanarra qubatu kun uffanni isaanii akka jibriitii, waan akka jibriitii jee. Uffanni isaanii jee uffata dubartii muslimaa fakkaataa jee. Yaa subhaanallah, aboo Rabbiin gizee haqa nama dubbachiisisu laalme. Akkamitti dubartii muslimaa, akkamitti dubartii muslimaa uffatti? Akkami beekuu danda'e inni? Dubartii muslimaa Garnaaxaa jee. Biyya Andalus keessatti Awurooppaa tana Islaamaatu handhurfatee ture zamana sanitti. Speen tana. Speen tana amma 800 bar bulchine waa abba. Duuba biyya gartee Garnaaxaa Awurooppaa tana keessatti uffata gartee Muslimaa uffata akkasii uffatanii jedhe. Columbus deebi'eeti maal jedhee, akkas jedhee jechuu. Duuba biyya Kuubaa keessatti bara 2014 hin turre, amatuma meeqa dura, amata 6 dura, amata 6 dura, bara 2014 الرئيس التركي رجب طيب أردوغان، أردوغان jechuudha, biyya Kuubaa dhaqeeti masgiida zamana sani ijaarame, masgiida Islaamaa arge biyya Kuubaa jechuu. وطلب من الحكومة يعني حكوم mootummaa gartee Kuubaarraa akka masgiida haaromsu gaafate. Inni Erdogaan gaafate jechuu bara 2014, amatuma 6 dura jechuu. Kuubaa masgiida zamana san jaaran odoo Christopher Columbus arguu dura jechuu. So wanni si garsiisu kuni Islaamummaan Christopher Columbus dura, Kiristiyaanummaa dura akka dachii Ameerikaa san ture. Rag dilliin dila ammaa waan isii himu kun akka dachii Ameerikaa san ture. Christopher Columbus Ameerikaa arguu dura Islaamni amata 200 dura, 300 dura. Bal Imaam Shacbiin reefun tana si hime, zamana Umar ibn Khattaab jaarraa 21ffaa keessa nama dhalate, wasfii inni Ameerikaa godhe exactly dachiin san dachii Ameerikaa malee hin argamtu. Dachii gaarri isaaniitis daabaa, meetaa, uffanni isaanii baalaa, gabbahan midhaan isaanii hulaa dura jiru. Dachii Ameerikaa malee hin argamtu. Wasfii Imaam Shacbiin godhe kitaaba wantii keessa jechuu kan reefun tana isinii hime jechuu. Tanaaf duuba kitaabuu akka gartee Islaamni amata meeqa dura, Islaamni maaliif dhabame? Duuba amata 500, amata 500 booda maaliif Islaamni akka Ameerikaan san biyyuma kiristiyaanaa, kiristiyaanni arge qofa maaliif fakkeessan? Hoggaanii fi gartee warri Kaatolikii kuni dachii Ameerikaa san dhufan, warri saliibaa jechuudha, namni isaan fixan amantii Islaamaa dhabamsiisuu fi amantii Islaamaatii fi warra Red Indian shanyii gabaabsuu fi amantii Islaamaa fixuu seenan jechuudha. Ummanni kuni dachii Ameerikaa san keessatti akka Islaamni hin jirretti warra wal fuudhee jiru, warreen wal horee jiru amata dhibba meeqa dachii Ameerikaa san Islaamni Islaama morrog godhan jechuudha. Akka jirutti kitaaba kanaa irraa dubbata. Dachii Ameerikaa san Islaamni morrog godhan. Sanii waliin Red Indian warra gartee abbaa lafaa warreen dachii isaanilleen irraa hin hafne jechuudha. Duuba insha Allah hedduun isinitti dheereessee, maal jee abbaan kitaabaa? Christopher Columbus gaafa dhufee Ameerikaan kaabaatii fi kibbaa toora nama 100,000,000 ni gahan waliigalatti zamana sanitti. Irra hedduun isaanii Muslimtoota warreen wal fuudhe. Eessa jiran isaan amma? Jechuu zamana sanitti eessa jiran? Li'annahu lola saliibaa, lola Kaatolikii, lola gartee masqalaa biyya Ameerikaa san keessaa wanni dura godhan amantii Islaamaa dhabamsiisuudha. Akkasitti dhabamsiisanii jechuudha. Walaakin isaan dhabamsiisanii taarikni ni dubbata. Islaamni Christopher Columbus dura akka ture, akka Islaamni dachiisan Christopher Columbus dura gurraachaa fi Islaamni gurraachaa gurraachi gurraachinis faranjii dura gurraachi amata 200. Mansaa Muusaan mootummaa Maaliiti? Maaliin empaayerisii ilaa haga Bahrul Atlasii yookaan Atlantic Ocean ilaa haga Bahar Zulmaat ture. Doonii yeroo lama doonii 200, doonii 200 ba'atanii nama gartee yeroo takka nama 2000 fudhatanii Bahar Zulmaat qaxxaamuranii Ameerikaa san dhaqan. Gurraachi gartee ati gartu kun amma gabrummaan Afrikaa irraa deeme kana hin baanu. Gurraachi dachii sanarra jiru gurraacha gartee zamana Christopher Columbus dura ama 200fi 300 dura achi ture jechuudha. Biyya akka Heetii ati gartuu kun, Jaamaayikaa, maarree maarree kun cufti biyya Kaareebiyaan tun biyya jaziiraa xixiqqoo hedduu jira, uummata gurraacha jechuudha. Uummata akka keenyaa sigalee kuni hundinuu wanni si garsiisu warra hortee gartee biyya Afrikaa, biyya Maalii empaayera guddaa qabaachuu turte. Maaliin humna guddaa qabaachuu turan, humna guddaa akkasi. Duuba islaamummaa ta'e yoon fi seenaa beeyte malee, islaamummaa ta'etti jabina islaamaa yoo waan dabre beeyte, waan fuulduraa beeyta. Yoon fi waan dabre beeyte, waan amma jiru beeyta. Seenaa kee baradhu, seenaa islaamaa baradhu. Islaamummaan tun akkamitti duniyaa tana facaate? Seenaan seenaa kana fuudhanii adawwiin ta'e hoggayyu, seenaa sabaatiis haa ta'u, seenaa amantiitiis haa ta'u, adawwiin ta'e hoggayyu seenaa ta'e garagalchite, seenaa ta'e garagalchite. Kanaaf namni Ameerikaa yeroo duraa arkee Christopher Columbus osoo hin tahin islaama ta'uusaa, Imaam Shaabiin wasfii godhuusaa, Munsii Muusaan Christopher Columbus dachii san arguu dura amata 200 dura, Munsii Muusaan empaayera Maalii mootummaa wanti 200 wajji Ameerikaa dhaquusaa, obboleessi isaatis Ameerikaa dhaquusaa, Haji Mahmud Shams Christopher Columbus dachii Ameerikaa arguu dura ama 70 dura Ameerikaa dhaquusaa, Islaama dachii Awustiraaliyaatis Kapiteen Cook isaa miti ka arge. Kapiteen Cook ja'anii si barsiisan, isaa miti ka arge. Haji Mahmud Shams dachii Awustiraaliyaa tana inninis argu islaamni dachii Awustiraaliyaa tana arguusaa, kuni hundi kas garsiisu islaamni mashriqii fi maghrib akka dhaqee jiru. Islaamummaan mashriqii fi maghrib akka gahee jiru. Bahaa fi dhiha. Kaapiteen eenyu Christopher Columbus mataan isaa daayirii isaa irratti waan barreesse siimeetiin jira. Uummanni dachii tanaa, warra dachii tanarra qubatu, uffanni isaan uffatan uffata akka muslimaati. Muslima gartee biyya Garnaaxaa, muslima akka biyya Awurooppaa, biyya Andalus akkasitti uffatanii isin jedhe. Islaamummaan ta'e jabdu. Islaamummaan ta'e mashriqii fi maghrib. Ameerikaan faranjii miti ka arke. Ameerikaa ka arke gurraacha islaama. Islaamaas gurraachaas namni dachii sanuu arke. Laa ilaaha illallah hin fuudhanii deeman. Dachii Awustiraaliyaa namni arke islaama, faranjii miti. Garuu eenyu kana si hima? Yoo dubbiste malee hin argattu, yoo baratte malee hin argattu seenaa kana jechuudha. Haaluma kanaan seenuma biyya teenyaa gad deebi, seenaa biyya teenyaatis garagalchan jechuudha. Seenaa biyya teetii garagalchan, seenaa saba keetii garagalchan. Namni gartee waan dubbisne seenaa teetuu hin beektu. Yoo waan katabne seenaa tee hin beektu, yoo waan dubbisne seenaa tee hin beektu. Maaliif kitaabni afaan Oromoo hin jirre? Li'aannahu cunqursaa laal. Seenaa nuti jennu kun afaaniini hattaa yoo amma yeroo ammaan tana afaan Oromoo kitaaba hedduu hin agartu. Maaliif? Li'aannahu kabaratees hin katabu irra guddaan isaanii. Nutis dadhabina qabna, dadhabina guddaa qabna, kana amanuu qabna. Akka sabatti illee dadhabina guddaa qabna. Seenaa ta'e barreessi. Waan barraawe, waan qalamni qabe gadi hin dhiisu, ilaa zalaalam gadi hin dhiisu, barreessi. Amma nutii fi Amaara wal cinaa qabe. Amaarri seenaa isaanii ni barreeffatan. Seenaa namaa fuudhanii haatanii seenaa akka seenaa ifii kataban ni barreessan. Seenaa keetis hin jaan. Bar seenaa seenaa namaati bar. Tanaaf adawwii keetis humna isaa beeki. Adawwii kee hoggayyu humna inni qabu, karaa inni deemu yoonii fi beeti, ati keeni qaceelfatta. Warri waa barreessuu dandeessan barreessaa. Ummanni keenya osoo fi bitachuu ballee baate, osoo dubbisullee baate, numa barreessi ati. Haga dandeessu seenaa yoo beekte barreessi. Afaanii walii dabarsuu qofaa miti. Wanni barraa'ee gad hin dhiisu. Seenaa ta'e bari. Seenaa saba keetii, seenaa amantii teetiitiis. Tanaan siin jaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nu hordofuu keessaniif galatooma. Rabbiin jazaa keessan isin haa kafalu. Assalaamu alaikum. Nagaan nu jiraadha.